Rakkoo fedhe keessa yoo jiraanne badhaadhina hunda galeessa mirkaneessuuf akeeka qabannee kaane milkeessurraa humni nu dhaabu tokkollee hin jiru. Imalli keenya waggoota sadan darbanis kanuma mirkaneessa. Waggoota sadan darban keessatti seerotaa fi hojmaatota hawaas diinagdee fi siyaasaa fayyadamummaa uummata keenyaa sakaalanii turan riifoormiidhaan sirreessuu qofaan kan daanga'e osoo hin taane humnaa fi qabeenya qabnu walitti fiduun qabeenya dabalataa horachuu jalqabnee jirra. Ilaalama diinagdee haaraan bu'uuraalee misoomaa hawaas diinagdee hedduu hojjennee agarree jirra. Hirmaannaa uummataatiin uummataaf misooma fiduun bonaan qamadii misoomsanii oomishtummaa guddisuun akka danda'amu mirkaneessinee jirra. Bal'ina keessa jiraachuu baannus qalbiin karoorsinee qalbeeffannee raawwachuun rakkisaa turullee waadaa uummata keenyaaf seenne milkeessuuf tumsa walirraa hin cinne taasifneen harka tokkoon baandota birmadummaa fi fuulla'insa biyya keenyaa irratti qormaata ta'an qolachaa harka biraatiin misoomsuu dandeenyee jirra. Kanarraa ka'ee waggoota sadan darban keessatti galiin naannoo keenyaa dachaa sadiin kan dabale yommuu ta'u kunis qabeenyi dabalataa uumamaa jiraachuu mirkaneessa. Mul'ata badhaadhinaa dhugoomsuuf imalli jalqabne qajeelaa fi kan nu geessu ta'uu jalqabbiin keenya ni mirkaneessa. Garuu ammoo rakkoo walxaxaa keessa jirru keessaa bahuuf qajeeltoo misooma hunda galeessa hundaan hundaaf jedhu irratti ciccinee yoo hojjenneen alatti saffisa barbaadamuun bakka yaanne gahuu hin dandeenyu. Si'oomina misooma keenyaatiif ammallee hojmaatonni sirrachuu qaban hedduun jiraatanis dhimmi galii mootummaa garuu xiyyeeffannaa addaatiin ilaallamuu qaba. Naannoo keenyaaf qabeenya horachuu duwwaan gahaa miti. Hojmaanni qabeenya qabnuun qabeenya biraa ittiin horannu sirrachuu qaba. Kunis riifoormiiwwan sassaabbii galii mootummaa qajeeltoon hojiirra oolchuu gaafata. Gama kanaan riifoormiin maddoota galii mootummaa babal'isu galii mootummaa irratti taasifame waggoota sadan darban keessatti galii mootummaa dachaa sadiin guddisuun jijjiirama guddaa kan fide ta'ullee ammallee hannaa fi waliin dhaheensa galii mootummaa irratti taasifamu bu'uurarraa fala argachuu qaba. Rakkoon nageenyaa fi tasgabbii dhabuu sassaabbii galii irratti dhiibbaa mataa isaa danda'e kan qabu ta'uun kan hin haalamne ta'ullee haala qabatamaa kana akka carraa gaaritti fayyadamuun caasaa mootummaa keessaa fi alaa walitti hidhamiinsa hin malle uumuun carraa misoomuu uummata keenyaa kan danqan xiqqaa miti. Humnoonni mul'ata hin qabne mul'ata akka biyyaa fi naannootti qabanne dukkaneessuun yeroodhaaf kan fayyadaman itti fakkaatullee yeroo gabaabaa keessatti saaxilamanii seeratti akka dhihaataniif mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannaa olaanaadhaan hojjechaa jira. Rakkoo hannaa fi waldhahiinsa galii mootummaa irratti raawwatamu maqsuuf hojmaata seeraatiin kallattii qabsiisuuf hojiin jalqabame cimee itti fufa. Bu'uuruma kanaan sosochiin sassaabbii galii mootummaa fi maddoota galii babal'isuu duguuganii sassaabuu bakka hundatti cimuu akka qabu mootummaan naannoo Oromiyaa waamicha dabarsa. Galiin mootummaa kan dirqamnee kan falu duwwaa osoo hin taane horata qabnuun qabeenya caalmaa horachuuf bu'uura cimaa kan itti buufannu qajeeltummaa fi amanamummaa olaanaadhaan jaalannee kan fallu ta'uu qaba. Mootummaa naannoo Oromiyaa bitootessa 19/2014.